Aboni. Oh ya Aboni. May mga kapayong sakit na Wangul ko kung Aboni. Malik wangul karuway baro tuway ko kasi sa mga guru may madita. Ya Aboni. Kabin kan kamundong tu botu tiluwe. Kanaf wangul ko yung kamu. Kung kumayo tawin ka. Akka jalqabsiinetti dirqama xumursiisuu qabnaa malee hiriyaa ishee biraa deebi'uu hin qabdu. Baay'ee natti cime waa'een boontuu kanaa gaafa ilaalu qabeenyaan qabu hundumaa isheetti fide kanaaf barumsa addaan kutuu ishee dirqama. Kana yaaddee jirta kun gonkumaayuu ta'uu hin qabu. Maal gochuun danda'a ree yoo dandeessite immoo hunduma isaa barsiifadhu fiixaan baasifadhu malee waan gochuu danda'u hin qabu. Akkamitti kana yaadde? Har'ammoo kana yaaddee kaleessoo jalqabsiisni jirraa akkamitti addaan kutuu dandeessa? Kanuma waan gochuu danda'u waan hin qabneef barumsa addaan kutuu isheedha. Achi bahee deebi'aati. Yaa Rabbii kana sin qofaatu beeka. Waanuma jedhu iyyuu hin qabdu. Ani maatii qofa abdiidha. Maatiin koo narraa abdii qabu. Anaan abdii ilaal. Kaayyoo koo sana bira gahuun qaba. Kaayyoo koo gahuun qaba. Harmee! Maanni maal taate harmee? Maanni maal taate harmee? Maal taate naan jetta abbaa keessa na aarsimeera. Maanni maal taate akka saatarii dhukkuba irra jalaa buuta harmee akkasii ta'e maaloo? Waa'ee barnoota keetii gaafa ammayyaa'ummaa isheetti deebi'uu qabdi. Biyyaa ishee keessa deemtee taa'uu qabdi jetta. Akkamitti ta'uu danda'a? Rakkinaan qabu harmee mana barumsaa mootummaatti hin baradha. Maaloo akka jalaan ta'in harmee? Kun gonkumaayuu ta'uu hin qabu. Harmee akkasiin ta'in maaloo? Isa yaaddee isa jalqabdee dhuma xumurta akka ta'utti si barsiifadha ayizoosh. Haa ta'u harmee. Kaffaltii boontuu xumuruu qabda? Maal jedhe kana? Jireenyi iyyuu naa ta'uu jireera. Amma immoo waa'ee kaffaltiin na dhibe. Raga boontuu. Raga boontuu. Har'ammoo na jalaa yoo qabdu haadha boontuu. Har'ammoo baalatti fe'ame sirna saayyuu. Mee kottaa haa nyaannu haadha boontuu. Maanni maal baatee dhufte abbaa irrammoo maanni biyya kana keessa of salphisaa ta'e gurgurta keessa of salphisaa abbaa. Maal agarsiista? Haadha keetu hin gaddaa gaafa magaala baatu waanuma argite karaa irraa bidii kootu malee harka qullaa natti ofiin jette dalagu. Kanaaf kootu waan nyaannu. Akkasin jedhee? Kottaa nyaata kottaa. Kaleessa waan kaffaltuu qabdu har'ammoo baala eessaa biddi baattee uftere? Kottaa nyaanna. Waa tokko sitti moo? Sagal si gorsiisa galtama si yoskeera. Si achi akka barbaaddetti jiran. Akkasii galatti jiraannu si beera bakka. Harmee. Sagaltama si gorsi. Na dhiiste deemuu keetii haadha boontu. Hin deemne. Yoo ati na dhiiste deemte iyyuu mucaan kollee na dhiiste deemti. Kana achi ani abdii qabu. Jireenyus akka hin taane kanaaf barbaadu. Isa arge waraanee qabeenya namaa saamee jiraachuu qaba. Ani abdii qabu waan beekamu. Ay carraa koo.
Sama babbareeda nama rakkee namni gadda durii na argameera durii fo kanaaf wajjin deemnee maratnee wanta babbareedaa isaa bitanna siibsiin ergine maatiin kee qarshii lakkii adakkoonaan ergine bakka rakkoon qabu kanuma koon bitachaa kanuma kora deddeebnee uffanne rakkoon qabu anillee harka kurraatii waan tokkoon qabu rakkoon qabu anaaf hawaasaa faashinii isa ta'e maratnee naa bitta bakka wajjin markaatoo deemnaa sana booda babbareedaa isaa maratnee naa bitta hiriyaa koo baguma naa jiraattees rakkoon tokko hin jiru ati dhiphatii sarartuu wayyaa babbareedu baay'een galeera ani saargee miti maatiin kee meeqatti bilbilee naa erganii qarshii saamaas yoo nan barbaadde babbareedaa sabu waadaamaa si maratnee masiifu bakka hin binna gara markaatoo taanii egaa jireenyi koo akka kana ta'e kan akka waraanii qabeenya kan qabu qabeenya isaatii birrii kan qabu birrii isaadhaa fudhee jiraachuu qaba. Jireenya kan qabu waan ta'eef nama barbaade kan hin arge waraanii kan saamuu qabu irraa saamuu kan gubachuu qabu gubee jiraata. Maaliif abdii fidee waan ta'eedhaaf. Obboleetti nagaatu. Nagaatu. Nagaa keenya. Akkam. Nagaadha. Eessa deemaa? Magaalaa deemaa jirra. Wal beeknaa obboleessa koo. Wal barraa. Amma wanta qabdan hundumaa as naqa. Lakkii homayyuu qabnu nuti. Dafaa as naqa. Homayyuu qabnu ati keenya irraati. Dafaa as naqa. Hoosaa qabnu. Hoosaa jirtaa? Maal ta'e kun? Lakkii lakka homayyuu lakka. Homayyuu qaban. Homayyuu qaban. Maal mana jeesi? Waan akka hundumaa si kenna. Maal mana jeesi? Maal mana jeesi? Mana jeesi? Maaloo fala maalan qaba abdiitiin manaa beekullaa dhabee jira karoorri koo hundumtuu bishaan dhagaatti naqini dalaatee jira hiriyaa koo wajjin mee bareeduu deemu maal jedhee gala maal jedhee bareedee mee maalan fala qaba falli koo maali gara mootii deemu duubaadha fal'aa maal barbaade mootii barbaade jira maaliif kana keessaa. Wilaayaan hojii waggaa kuma moo'ii malee barbaadatanii jirtu. Tole, sakatee sebenarnya saya berucap. Yaa mootii waggaa kuma moo'ii malee kunoo magaalaa kana keessatti nagaan baanii galuu dadhabaa jirra. Hiriyaa koo nagaa ajjeese mucaan ta'e qabeenyaa koo tokko illee tunnaa fi narkaa saamee kunoo qullaa dhabee jira. Falan qabu hiriyaa koo duutee jirti. Maaloo maal dhagaadhaa yaa mootii magaalaa kana keessatti nagaan baanii galuu dadhabaa jirra. Maaloo dafaa jiru maalitti mul'ata? Maaloo danaa? Tole, rakkoo qabu. Yakka kana qoradee mambarasiif ga'utti xiqqoo naaf obsi. Inspektar, yakki kun irra deddeebiitiin waan raawwatamaa jiruuf bakka kunitti raawwatan diimaa tattaman sakatteessa taasisaa. Nama yakka kana raawwates to'annaa seeraa jala galchaa. Diimaa. Maaloo fala maalan qaba qullaa dafee jira. Karoorri koo hundumtuu bishaan dhagaatti namni na jalaa ta'e jira. Maal jedhee gara maatii mucaa kanaatti gala. Fayyaa fuudhee bareedu waa. Inspektar, yakki naannoo mooraa mana mootummaatti waan raawwatameef sakattansi haa ta'u jedhameera. Kaleessa nagaa ta'e haramuun dhowwataa ta'e kaleessa birii gaggaarii qabeenya gaggaarii akkas nama barbaada. Yaa dalagu maal taate dalagu fayyadu keessii deebi'eeraa diikai.
dhala koo amma fayyinni keessi deebi'eeraati. Eenyudhati? Inni na fayyisee kun eenyudhati? Ilma Waaqayyoo Gooftaa Yesuus Kiristoos mootii biyya lafaa. Yaa gooftaa ko, yoo itti si duukaa bu'u Har'oo namni namatti dhufu siin jiru maal ta'e har'aa namni birrii guddaa qabutu natti dhufe har'a na waraana malee na waraana maal ta'a dhufe har'a kan gochuun qaba maal naachuu qaba maal dhuguu qaba maal gochuu qaba. Maaltu ta'aa jira? Maaltu ta'aa jira? Inni dhaloota baay'ee dararaaf goolaa ture, lubbuu baasaa kan ture. Qabamtee qaba. Maalli dhala koo? Maal taatanii? Maalli dhala koo? Namni kun ammeetummaa hamma nan jedhamneef lubbuu baasaa qabeenya namaa saamaa kan ture. Isa kanaaf amma sakatta'insa jala ooleera. To'annoo jala ooleera. Isa maaloo isaatiin isaan hin danda'u maaloo waliin danda'a. Maaloo qooda isaan fudhadhaan hin danda'u dhalli koo hin danda'u maaloo bakka isaan dhalli koo hin danda'u ba'aas. Wabii dabartaa fi bakka isaa yakkamii fudhatta. Abbaan reessa ta'e kanaaf yakkamma kanaa isa raawwate kanaaf. Wabii nan darbaafe dhalli koo hin danda'u. Dhalli koo hin danda'u wabii nan darbaafe. lakkisa miti yakkamana lakkisa miti. Yaa mootii waggaa kuma mo'e malee hammeenyaaf yakka isa hojjechaa ture biyya keenya goolaa kan ture isa kana lakunoo to'annoo jala oolchineera. Danii wanti jarri dhugaa sirratti ba'an kun sirriidha. Gumaan bakka kana raawwatteedha. Moo akkasumaan dhugaa sirratti ba'aa jiru. Wanta kana gootettamuun goone ati ani mootiidha sofiin jechaa turte ani gooftaadha fayyisaa yeroo gargaaramuun jechaa turte wanti jarri kun dhugaa sirratti ba'an sobama dhuguma jallisuu keetii amma reebaa jalqabsaa muka fannoos baadhisaa Manut berbahasa Indonesia, mudah lima.
jaalalaniyaanne dhuftee gaara koo jaalala cuubbamaa mararfatu galmi koos yooniif kan himame du'a lubbuu keetiin geeddarame jaalalaniyaanne dhuftee gaara koo jaalala cuubbamaa mararfatu galmi koos yooniif kan himame du'a lubbuu keetiin geeddarame Mootii Yihuudaa inni biyya dararaaf namoota baay'ee dararsiisaa ture. Namoota baay'ee inni karaa irraa kaachisaaf dogoggorsaa tures. Abah kota Komandan, abang ni bang.
إلى سوامنا درب إلى سبككنا فنفم إلى كنفونكم cubbun kabture cubbu koodhaaf malee kuni hojii kooti dhalli kun danda'u jedhee girma jiidhaa sanaa baate ilaa haquudha gosanaa fudhatee jaalallee dhugaa gaafa namni dhabee dhabee nan ture lafa lixaa gaafa dhaqu dhufee naaf birmatee jaalallee dhugaa Zaman bakka kun ampuy, zaman yang afterbe. Ilai zaman yang afterbe, kulikon. Rakna bisram tuanate. Isabakka kunaaf bu'e kuni koona kooti cubbuun qabu ture yakkan qabu ture yakka qofti ture sababi anaaf darbu kuni koona kooti kuni hojii kooti Waaqayyo galanni haa ta'u. Dhuguma namichi kun ilma Waaqayyooti jechuudha. Ati yaa Yoosef nama qajeelaaf jaallatamaa saba keessattis nama dhuunfaafattis nama baay'ee jaallatamuuf gaarii qajeelaa nama. Garuu akka yakka nama kanaa badii nama kanaan namni kun fannoo irraa kan gadi bu'u miti. Garuu qajeelummaa keef jedhee namicha kana akka fedha kee dhala kun. Iddoo ati dhuftee na baastee yaadattee lubbuun koo siit marmitee dhugaadha laphee cufaa keessisaa oonee folike har'eet jireenyaaf oole waanan si faarsuufan qaba sababa qubsaan qaba waanan si faarsuufan qaba sababa qubsaan qaba. Sababa qubsaan qaba waanan si faarsuufan qaba sababa qubsaan qaba. Reeffa gooftaa keenya urgooftuu dibannaa dhaqnee gooftaa keenya sunirraa fudhatame sana reeffa isaan ilaalla.
dhagicha guddaadha eenyutirraa nu galagalcha laata? Dhugaadha. Dhagichi baay'ee ulfaataadha. Dhagicha eenyumatti duraa galagalcha laata? Eenyudha nu gargaaree irraa nu galagalchu dhagicha? Dhaqnee ilaalla. Dhagichi balbala dura hin jiru. Dhagichi garagalfameera. Dhagichi hin jiru. Dhagichi balbala duraa garagalfameera. Eenyutu garagalche? Reeffi gooftaa keenyaa. Reeffi gooftaa keenyaa. Hin jiru. Reeffi gooftaa keenyaa hin jiru. Reeffi gooftaa keenyaa maaliif dhaqee? Duraan obsanii reeffa gooftaa keenyaa jalaa fudhatanii. Hin jiru reeffi gooftaa keenyaa. Hin jiru reeffi. Isa kanaataa maaliif warra du'an keessa barbaadu? Galiilaa otoo jiru waan isinitti ni yaadadhaa. Du'a keera mi Yesuus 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 du'a keera akkasuma gochaa fannoo talbaasanii mukatti rukutanii barruu isaa lammanii dhiiga isaa caccabsaa bishaan boonnaanii bishaan nawwatanii handhuuftuu baasanii dhiiga isaa caccabsaa bishaan boonnaanii bishaan nawwatanii handhuuftuu baasanii. Mo'era mi Yesus mo'era, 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 mo'era mi Yesus mo'era.